Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harkafune kabajam tota fi jalatam tota ilman oromo kakali di la dunya rati argamtan kabaja fi jaralli kiya bakuma sinjirtan itti sembara hakakabu sininjecha gaharras kopi takkon waliti debine jirra imma al shabab giddu kana Ethiopia rati yari garagara gagge saturte wal kabate khan isembara ngautaya an kope sang kopicha amina wali angga duma kopi kiyati turti gari Chasan humna nagenya cuman Ethiopian rani timbe kamtu dadabu sarra kan ka e halilla al shababif ala amijata umira jada tin talan siyasa gam afrika arashid abdi warana akaba Ethiopia kan na oromia akas masrak kolen siyasa biye kesa chasan nagenya fiti kabiye tin rani timbe kamtu kalafuf shora tabate rajadan akasumas egum sadan ganan no sumare raturef tiyefanon akhin kenamne tasu akhin olle akayadan Abu Rashid Iman. Turbanu tadar bekesa hidat tonni al shabab dangai to piasinun halilla banni ture. Umni nagenya nanno sumare fi federala wadin taun. Datuta akannen erati tarkan fi fudatanin. Dibba toko rajje sani konkola tuta isani kuda sadiol barbadesu motuman himera. Al shabab amalari pelol tuman kan bekamu yo tau. Alilla atibba nagama danga sumare tingga gesa rati garu. Datuta akuma kuda shan ol babasu ugarici ibsu dubbato Abu Rashid. Al-Shabaab Ethiopia kabiyya murtesu tutti uwan ilaluf feda gudda kabachu kan himan Abu Rashid yarin harella akaror saturan humna nagenya Ethiopia mfachala turun himamira Presidentin nanno Somalia Obbo Mustafa Umar gotan afran darban humnota idattota al-Shabaab nanno Somalia galuf yala katuranifi umni addana nichaati sa katuru himani jota sadde dura median UK Channel 4 jedamu gabasa ajaja ulana policy nanno Somalia konole Dek Abdullahi wabe fachun hojjetan al-Shabaab danga Ethiopia ra kilometra sadikofa fagate akajuru dubbatani ture loltota alakofsa ulana tujra Suma arakko siyasa Ethiopia ke se juru hordofun umna heddu filu lenji sa juru jedan ajaja ulana kun gabasa cerrati iyo dubbatan Haluma wal fakkatun sakatta insa katasa nanno Somalia ana el karre kesa olla hilo umaddo tigagesen shale warana bolla kesa wala meture argamu saibse Aki kacisewan kunen erga agihamani ibati wamboda al-Shabaab adore sarik dama barakum alam abrik dami lama gara dangga Ethiopia senun halilla kan bane alillan jal kabas gama kutabi ya Somalia bakul jedamutin kan egale bakul kutale bulcin sota Somalia abduku rasadde kesa ishe toko alillan bara alillan kara abakul egale kun magalo tatitiko dangga irrajaran sadi yodi iwasha kofi ato okan hammatida Magaloni ikunen danga Somalia kesati kan argaman tahanis dienya danga Ethiopia te argamu jedu kanafu garen al-Shabaab arella dienya danga Ethiopia kesati bani kanan durta Somalia kesati egalun darbu uragalen ni mulisu alellan adole sadi dama gare kun rawate irattis nota sa gare lama akabo basu re Somalia arra katta more galu tokofi gare danga Ethiopia kesagalun garabira bobbasun be kamera Ittihan sun uwi tata dole sadik dami shambarak malama afdik dami lama Ware boda Somalia na nawa afir shabale ibakka jira mutti Alella lama faga gese Na nawa kanati ante magala danga Ethiopia farfar jira mtu argamti Na no farfar iti magala argamtu ulas uru ke satis warani gagefamira Warani chima gagefamun lol tonne al-Shabaab saddetta maura jifamun Mutumman Ethiopia kan ipse as af Motuman Ethiopia kan ibse as fer bakka jedamtu kanattida drattoni nanicha awarana humnota addafi misensu tagare hidattota al-Shabaab jiddu ture jan argan mirkane saniro bakki shanafan halellan salpata e kan kesumme siti amma baresman bakka jedamtu tawhiman waluma galatti awarana hidattota al-Shabaab danga Ethiopia katta murun galawalin yota sadif goda marratti drattoni dibbala mafi sagala jefamu fi konkolattoni koda sagal Konkolatoni kuda sadi barbada ufi meshale warana heddum boji amu otumani to pepsera umni warana federala polisi umna dasmale walintaun dat total shabab bitil nesani ruje daman adam sakan
Adamsa kan jiran tahu himamira ergasi wanti haran gaggefam hinjiru egan waranni guyyota shanif ohomnota nagenya Ethiopia fi dattota alshabab giddutti gaggefame kun hangam nagenya biyyattiif kannanne chatifi addesaadha jedhu tintaltoonni siyaasaa fi dhimma nagenya gaanfa afrika itti dhiyeenyan hordofan kan akka Rashid Abdi Fai umna warana alshabab erga yeroo dhiyootiin as jabaacha akka dhufe himaniiru erga waggoota muraasan as humne alshabab haala siyaasaa Ethiopia fi Somalia keessarratti hundaa'uun jabaacha akka dhufe himaniiru obbo Rashid Abdi mootummaan Maqdisho dhiyeenya kana fedha siyaasaa alshabab waraanu hin qabnu jedhan dattoonni kunneen Somaaliyaatti magaalotaa fi naannolee bal'aa keessatti dhiibbaa cimaa uumuu jiru jedhan obbo Rashid. Gama Itoophiyaatiin ammoo waraanni kaaba Itoophiyaa kan naannoo Oromiyaa keessaa fi rakkoo siyaasaa biyyattii walii gala eegumsi daangaa naannoo Somaalii akka laaffatu taasiseera jedhan obbo Rashid. Kunis garichi daangaa akka seenuuf haala mijeessaaf yaaddoo jedhu qabu. Haalawwan tokko tokko irraa ka'uunis alshabaab humna isaa cimsachaa jiraachuu hubachuun akka danda'amu himu obbo Rashid. Gareen hidhattootaa kunis mootummaan Maqdisho dadhabaa ta'uu fi haala rakkoo siyaasaa Itoophiyaa keessa hubachuun humna isaa jabeeffachuun Itoophiyaa seenuu barbaada. Jedhan alshabaab haleellaa tokko irratti hidhattoota 15,000 bobbaasuun waan mudate hin beekne kan jedhan obbo Rashid kunis garichi Itoophiyaa irraa fedha guddaa qabaachuu agarsiisa jedhan. Humni nageenya gamtaa Afrikaa amisoom Somaaliyaatti alshabaabiin waraanuuf bobba'ee ture ergama isaa xumuruun bahuu karoora dhumaa irra jiraachutu himama. Amisoom Itoophiyaa dabalatee loltoota biyyoota Afrikaa shan kan of keessaa qabudha. Humni kunis dhiyeenya keessa waraana alshabaab irratti gaggeessuu hir'isuu xiinxalaan siyaasaa gaanfa Afrikaa ammatti biyya Ameerikaa jiraatan obbo Faisal Roobalee ni dubbatu. Akkasumas obbo Faisal waggoota darban keessa alshabaab sababoota lamaaf jecha humna isaa jabeeffachuu tilmaamu. Rakkisaa akka ta'e himu. Pirezidaantiin duraanii Somaaliyaa Mohaammad Abdullaahi Mohaammad yookiin Farmaajoo hoggantoota maqaan isaanii El Itihaad waliin wal qabatu waliin hidhata qabu jechuun qeequ. El Itihaad bara 1990 keessa osoo Al-Shabaab hin hundeeffamin dura Itoophiyaa irratti garee hidhattoota haleellaa gaggeessaa turaniidha. Farmaajoon yeroo aangoo irra turanitti hoggantoonni Al-Shabaab hedduun hoggansa isaanitti makamanii akka turanis himu. Waggoota afran darban keessa Al-Shabaab loltoota lakkoofsan hedduu ta'an filee leenjisuu isaa kan dubbatan obbo Faisal kan duraa loltoota 10,000 hin caalle akka qabu ammoo gara 30,000 gahuu akka hin oolle dubbatu. Gara Itoophiyaatti yoo deebinu jalqaba adda bilisa baasaa uummata Ogaadeen itti aansuun Al-Shabaabiin waraanuuf kan hundeeffame poolisiin humna addaa naannoo Somaalee waggoota 3 darban keessa dubbii ijoo ta'uun tureera. Walitti bu'iinsa Itoophiyaa keessatti ka'uu ilaalchisuun humni addaa naannolee loltoota idilee waliin hidhannoo fi hoggansa wal fakkaataa qaban haa diigaman kan jedhan jiru. Itoophiyaa keessatti yaadni poolisii humna addaa jedhu kan itti jalqabe naannoo Somaalees qeeqa kana keessummeesseera. Obbo Faisal dubbii pirezidaantiin naannichaa obbo Mustafeen kennaa turan amantaa poolisii humna addaa kana akka dhaaban taasiseera jedhu. Akkasumas daangaa naannoo Somaalee irraa humni waraanaa ture hir'achuu irraa kan ka'e Al-Shabaab daangaa Itoophiyaa darbuun akka biyya keessa galu haala mijataa uumameeraaf jedha. Pirezidaantiin Mustafeen dhimma barbaachisummaa humna addaa naannoo Somaalee irratti dubbachuuf yeroo isaa miti jedhan amma. Haala caaseffamaa humna nageenya Itoophiyaa irratti yeroo biraa osoo dubbanne wayyaa amma garuu daangaa kan eegaa jiruu fi humna biyyaa balleessuuf dhufe kan adda durummaan kan ittisaa jiru humna addaati jedhu. Gabaasaaleen miidiyaalee adda addaa akka jiranitti tahee namootni baay'een Al-Shabaab haleellaa banuu akka danda'u odeeffannoon agarsiisan jiru kan jedhan jiru. Sodaa kana kan madaalu qophiin addaa garuu gama mootummaan hin gaggeeffamne jedhanii falmu. Obbo Faisal akka jedhanitti Al-Shabaab haleellaa gaggeessuuf yeroo karoorsu dursee bu'uuraalee misoomaa waraanaaf barbaachisan qorachuu fi qopheessuun tooftaa isaa keessaa tokko jedhu. Dhaabbileen gargaarsa ji'oota 4 duraa Al-Shabaab haleellaa gaggeessuu akka danda'u odeeffannoo kennanis mootummaan qophii osoo hin taasisin hafeera jedhan. Dabalataan obbo Rashid Abdii xiyyeeffannoo pirezidaantiin naannoo Somaalee obbo Mustafeen nageenya irratti kan gadi bu'aadha jedhu. Humni addaa naannichas akka waggoota muraasa dura jabaa fi qophaa'aa miti jedhanii amanu. Pirezidaantiin naannoo Somaalee obbo Mustafeen garuu qeeqa kana hin fudhatan. Al-Shabaab waggoota 4 darban naannoo Somaalee galuuf yaalii gochaa ture kan fashalaa'es ittisa waan turee fi haa ta'u malee addunyaa kam irratti iyyuu guutumaa guututti of dagachuun hin jiru jechuu miti. Amma haleellaan kan raawwate magaalota daangaa irra jiran keessatti yoo ta'u kiiloomeetira 1 ol daangaa keenya hin galle jedhu.
Dabalataan bakkeewwan afur Al-Shabaab aleellicha itti bane keessaa sadii irratti haleelamuun tokko qofa darbuu akka danda'e himan. Isa ta'u hordofuun tokkoyyuu osoo hin hafin tarkaanfii akka fudhatan dubbatan Obbo Mustafeen. Ani amma kanin sitti dubbachaa jiru magaalaa Firfir keessaa ta'een kuni lafa Itoophiyaa isa dhumaa daangaa irratti argamudha jedhan. Hidhattoonni Al-Shabaab fi Itoophiyaan diina waliiti. Bara 2006 Itoophiyaan yeroo hanga Somaaliyaatti qaxxaamuruun seentee waraana irratti bantee nageenya koof na yaaddessa jechuun turte. Gamtaan Afrikaa ergama nagaa kabachiisuun loltoota biyyattii shanii bobbaasuun hidhattoota kanneen waraanaa ture. Dabalataan Ameerikaan loltoota ishee Somaaliyaatti bobbaasuun lolaa turtus bara xumuru bulchiinsa Donaald Trumpitti loltoonni USA biyya akka bahan murtaa'e. Baayden garuu deebisuun Somaaliyaatti akka babbaasan himanii ture. Kun akka hidhattoonni kun irra deebiin of jabeessan carraa kennuu fi hin hafu jedhan kanneen amanan jiru. Al-Shabaab hordoftoota amantaa Islaamaa fi Kiristaanaa, Amaaraa fi Oromoo gidduutti garaagarummaa uumuuf jecha miidiyaa isaanii fayyadamuun afaan lamaaniin tamsaasaa akka turan himu Obbo Rashiid. Yaaliin haleellaa magaalaa Finfinneetti qindeessaa turan humna nageenya Itoophiyaan fashalaa akka ture kan yaadachiisan Obbo Rashiid Al-Shabaab Itoophiyaa irraa fedha guddaa qabaachuu agarsiisa jedhan. Odeeffannoo tika Itoophiyaa dhiheenya dadhabaa turuu akka carraa tokkootti fayyadamaa jirus jedhan. Al-Shabaab daangaa Itoophiyaa keessaa hanga kiiloomeetira 80 seenee naannoo Somaaliyaa fi Oromiyaa galuun gaarreen qabachuuf yaaluun isaa haleellaa salphaa jedhamu miti jedha Faisal Roobalee. Hoggansi naannichaa Al-Shabaabiin dhibnee baasneerra haa jedhan malee balleessineerra jechuun hin danda'amu. Itoophiyaan kana dura Al-Shabaabiin biyya haleeltu ture. Amma gara ofirraa ittisuutti ceetetti jedhan. Al-Shabaab miila isaa bakka tokko erga galfatee booda jaarsolii biyyaa fi dargaggoota humna qabaachuun akkasumas tajaajila mootummaa irraa dhabanii turan guutuun tooftaa ittiin qabatudha jedhan. Bara 2021 ji'a Majjii keessa mootummaan naannoo Oromiyaa gaarreen Kawarijaa jedhamu godina Baalee aanaa Dalloo Mannaatti to'annoo jala oolchuun himeera. Akka ibsa qaamolee nageenyaa naannichaatti gareen kun Al-Shabaab waliin hidhata qaba. Gareen to'annoo jala oolfameera jedhame kunis maqaa Islaamik Isteet Seentar jedhamuun akka of yaamu itti gaafatamaan biiroo bulchiinsaa fi nageenyaa Oromiyaa yeroo sana Obbo Jibriil Ahmad BBC'tti himanii ture. Akka aanga'aan kun jedhanitti gareen kun namoota afilee kan mooraa leenjii galchuun kaan immoo leenjiif qopheessee osoo jiru hordoffii qaama nageenyaan to'annoo jala oolfaman. Kaayyoo isaanii humna mootummaa ammaa kana garagalchuun mootummaa Islaamaa hundeessuudha jechuun himu. Kun tarii tooftaa Al-Shabaab Itoophiyaa seenuun caasaa isaa itti diriirsuu barbaadu ta'uu danda'a kan jedhani. Obbo Rashiid Abdii humni addaa naannoo Somaalee fi tika Itoophiyaa akka durii sana jabaa miti jedhanii amanu. Pirezidaantii Mustafeen humni leenji'ee gara Itoophiyaa galee mujaahidii Itoophiyaatti maqaa jedhuun akka of waamu himan. Pirezidaantiin haaraan Somaaliyaa Hassan Sheek Mohamed bara bulchiinsa isaanii duraanitti yaalii ajjechaa Al-Shabaab irraa yeroo sadii oolaniiru. Gaafiif deebii The Immunist waliin godhan irratti dursa kennuun kan irratti hojjetan keessaa tokko garee hidhattoota akkanaa kanaan irratti xiyyeeffachuun haleellaa gaggeessaa ta'uu himan. Erga aangoo qabatanii booda muummichi ministeeraa Itoophiyaa Abiy Ahmed waliin wal arganii dubbachuu baatanis Al-Shabaab garuu diina waloo isaaniiti akka tahe Obbo Faisal dubbatu. Itoophiyaan humna waraanaa qabdi. Somaaliyaan ammoo naannicha haalaan beekti. Kanaafuu biyyootni lameen wal deeggaruun yoo hojjetan abdii qabu. Yoo kana hin taane garuu Al-Shabaab biyyoota lameen irra darbuun iyyuu gaanfa Afrikaatiif yaaddoo ta'uun itti fufu jedhan. Hayyuu dureen Adda Bilisa Baasaa Ogaadiin magaalaa Jijjigaa jiran Obbo Abdirahmaan Mahdii alichi yaaddessaadha jedhanis kaayyoon Al-Shabaab garuu naannoo Somaaleetti ni milkaa'aa amantaa jedhu hin qaban. Deeggarsa uummata Somaalee fi fudhatama hin qabu. Sababni isaas uummatni Somaalee amantaa fi aadaa isaa irratti uummata jabaadha. Falaasama siyaasaa fi barsiisaa amantaa Islaamaa akkasiin hin bitamu jedhan. Itti dabaluun Obbo Abdirahmaan poolisii humna addaa naannoo Somaalee maallaqaan hidhannoo fi humna namaan cimsuu gaafata jedhani. Egaa kabajamtootaa fi ijaalatamtoota qophiin har'aaf qopheeffadhe kana fakkaata. Hanga qophii birootiin walitti deebinutti turtii gaarii.